السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جبت بياك السنين قاعد جبت الحمد لله أنا قاعد فودي هم ودنو جزيلة لما فهموا كوني سمعت الرجال مرتين الرجال إني فيديو ندراني سني قد إيسه يسمى مترشارة نتجاهل سنتين نياتنا وجداني يعني nyaata hojjechiifti jechuudha. Waan hundayyuu na tuntuni jira. Gizee jarri isiin barsiiftuudha. Gizee jarri mana barumsaati ijoollee fudhattee dhuftee jette jechuudha. Namichi sa'aatii 11 sa'aatii daashiritti fuudhuu dhaqa jechuudha. Gaafa mucaan ijoolleen na cinqite jette jechuudha. Hojiidhaa wajjin gaafa tokko misaan utuu hin bahiin utuu ijaazii hin ta'in dhufu jechuudha. Yookaan anaa ammallee ruuzii ittiin naqin gaafan qabsaa hojjedhee jirutu ruuzii ittiin naqin fayyadufuu jechuudha. Utuun distii sana kan foonii sana beektu miti isatti foonii hojjetama jechuudha. Foon bilcheeffama utuun isa banee foon keessaa baasee ruuzii ittiin naqin fayyadufuu jechuudha. Dhufanii ibiddarra naqamu jechuudha. Ani immoo nan beeka garuu ittiin nan hojjedha jechuudha. Utuman hojjedhu jechuudha. Wallahi rabbiitu na hambise jechuudha. Gaaftu misaan hin baane jedhanii dhufanii sa'aatiin utuu hin gahin dhufan jiru torbayyuu hin geenye ani ijoolleetu na cinqa malee ani yaani gizeedhaan baasuu wallaalee miti jechuudha. Hojiinis wanti hundi mutaa'ina eeggata gaafa mucaan waggaa 3 boossee jette gizee inni waggaa 3 sunis boo'ee jedhe jechuudha. Baay'ee ni cannaqama jechuudha misaa jaraa hojjechuudha. Amma maal godhu sitti fakkaate dhufanii bakka kushiinaa irratti misaan hin baane akkam ba'uu dhabe jedhanii hundi jaraa ollatti guutu jechuudha. Natti dhufanii natti wacu jechuudha beekta. Achiin takkatoo bakka kana cufee ibidda jalaa cufee jechuudha. Gaazii jalaa cufee jechuudha. Achiin daqiiqaa 5 tokko intinii jechuu qaba. Afuura intinitti iddoo irra kaa'amte sana irraa kan fuudhamee afuura daqiiqaa 3-4 baafachuu qaba jechuudha. Distiin foonii sun. Ani isa irraanfadhee isa jarri na rabbashanu jedhee ani irraanfadhee wallaahi qanii 2 jechuudha. Garaa kan kootee mudhii kan koo kanaa gaditti nanamne jechuudha. Wallaahi baay'een sodaadha jechuudha. Gaaziidhaan waa hojjechuu ammallee alhamdulillah rabbil alamin bakka kana bakka jiru kanatti elektirikiidhaan hojjedha malee gaazii hin jiru mana kana. Gaazii bakka anansilu mana baay'een sodaadha gaazii jechuudha. Distiin sun immoo gizee 2 na ajjeesee oolee jedha. Gizeen amma miidiyaa irratti akkuma kana bakka gizee jarri bananii irraanfatanii bananii jedhan akkuma ibidda jalaa dhaamsanii sa'aatiin isaa gahee jedheen sa'aatiidhaan intinii jedhama miti banu jechuudha. Achiin fuula jaraatii ol itti baasa fanaddahee ajjeesa jechuudha. Baay'ee rifadha jechuudha. Wallaahi baay'ee na azansisa. Ana wallaahi rabbii kan kootu na hambise gizee 2 qulqulluu jechuudha. Akkuma kana dhufanii hojii mana barumsaatii dhufanii na intinii jedhanii na irraanfadheen bakka wama tokko bakka waanatti godhaa minaamini dhuma irraanfadhee jechuudha. Isanii ergasii sa'aatii daqiiqaa 2-3 daqiiqaa 3-4 hammani afuura baafatee fixutte jechuudha. Irraa banee intinitti sana kaddotti akkanarra gadi kaa'amtu sana irraa banee lafa kaa'utte jechuudha. Wallaahi jechuudha bakka. Natti abbaansa akka sanaan sababii intiniin mudhii siluma hamma mudhii namaatti miti intiniin doolaamni jaraasun jechuudha. Gaaziin jaraas doolaamuma wal qixxeeffamee jira miti. Kuni kanaa gaditti akka kana nanammee jedhe jechuudha. Qanii 2 qulqulluu bakka isuma gubadhee jirutti natti nammee mudhiin kan koolaa lakkunii gadi akka kanaan gadi hanga miilaatiin natti gadi nammee foon qofatu iyyuu distii keessatti hafe jechuudha. Bishaan wanti keessa jiru hundi isaa natti nammee jechuudha. Isumatti maalaan godha? Ani dhuftee natti iyyitiidhaaf ani intinii jedha malee ofii kan kootii bakka yookaan dhaqee takka uffata kan koo ofirraa baasii uffata sana ofirraa qayyaradhee ofirraa dhiqee intiniin jedhu. Gaaf tokko bakka dhuftee natti bakka gizee siin dhuftee jettu kushiinaan lafti kun bichuu tokkittii qofatu keessatti rabbiin hambise jechuudha beektu. Natti iyyitee niitiin kun bakka ishee erga intinii ta'e maalimaaf akkana
intini jette sintunatti iyyana rabbasha hogaa maalan godha ana irraanfadheetan isasini misaan hin baane jettanii na azzabdanu jedhe irraanfiidhaan irraa dhaqee baneena akkana ta'e jennaa baqaa miskii natti fiddee jabaadhu dhaqiitii ofirraa baasii shaaworii ofirraa baasii ofirraa dhiqiitii miskiitti dibadhu jettennaan jechuudha wallaahi sababii sanaa jechuudha utuunni hin basabbasiin utuunni bishaan isaa waxxarame hintiniin jedhiin dhuftee hintinii jettee naa miskii jabaattee lusiin natti fiddee jettu jechuudha isa abbaasaa ofirraa gadi dhiqee ka'e jechuudha hintinii sana waxii bishaan maraqii sana ofirraa gadi dhiqee ka'e jechuudha. Qeeshinti beetii keessa shaaworii keessa galee jechuudha. Mudhii gaditti dibadhee wallaahi bakki duraanii intini bishaan naqate jechuudha hin luqqa'e jechuudha. Garuu bakki kaan ammallee tuunni naqatiin qaqqabadhee ture jechuudha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin achumaan na dhiise jechuudha. Bakka achumatti na gubateetuma bakka yaani diimateetuma intini jala malee bishaan naqatee hin basabbasne jechuudha. Bakka luqqeettuu kanaaf garaa kan koo kana qofarra bicuu wayii intinii jedhee intinii jedhee bishaan guuttatee intinii jedhe jechuudha. Wallaahi rabbiin sina warri nyaata hojjettan gaazii irraas rabbiidha. Qalbii kan keessa wallaahi qalbiidhaan garuu gisee jarri nama cannaqanii jedhan qalbiin nama dayyaqama sa'aatii sana keessa jechuudha namatti yaadatamu jechuudha. Garuu immoo hadaraa rabbumaaf jecha jechuudha. Ofin irraanfatinaa warri gaazii kanaan fayyadamtan nyaata hojjettan jechuudha. Gaazii bareechaa jecha godha gisee dhufa kushiinaa galtanii jettan shittaa wayii dhageenyaan jechuudha. Takkatu dhaqxanii gaazii sana intinii cufuu istuwaanaa sana cufuudhaaf cufaa malee jechuudha. Intinii hin jedhina gaazii sana gaaziidhaa banamee bicuusi akkana banamee jiru yoo kaatanii isin asii gaazii lokkostanii jettanii jechuudha waan ta'e hojjechuudha bakka dhumtaniitu jechuudha. Akka sanatti namni dhudhumaa jira. Innaa of eegaa rabbiin sina eeguu jedha. Akkasitti wallaahi balaa ijoollee keessa balaa ijoollees rabbiin sanarraa haa deebisu. Balaa ibidda gaazii mana jaraa sanas rabbiin isin haa eeguun jedha. Rabbiin nu haa eegu. Akka kanattanii qanii meeqaa du'ee oolee sababii foon disticha sana afuun dinii sana iddoo sana irraa fuudhee ka'e takka teessisee ka'e banuu dhabee jechuudha. Akkuma gaazii jalaa dhaamsee jechuudha achumaan nan bane jechuudha achumaan dhufee narratti gadi namni garuu kanaa olitti nan namni jechuudha alhamdulillah. Akka sanatti rabbiin kan koomoo silaagaa rabbiin inuma nama eegamti rabbiin kan koomoo naaf laaffisee kafiifii naa godhe jechuudha. Kanaafuu rabbiin sinaa eeguu bakka isin jirtanutti akkuma nagaan baatanii jettan nagaadhaan nama maatiitti nagaadhaan galu rabbiin sinaa godhu isiniin jedha. Baay'ee ulfaataadha. Rabbiin hojii biyya namaa kana keessaa nama hojjetatee bicuu hojjetatee jechuudha. Guddaa argatee galee biyya ofii kan keessatti ittiin hojjetee rakkataallee gargaara of jijjiiree maatii of jijjiiree biyya ofiillee jijjiiree miskiina nama keessa nu keessa jirullee jijjiiree jedhu rabbiin nu haa godhu. Wallaahi warri nyaata hojjetan of eegaa. Namni immoo ammas ijoollee eeydanus rabbi sina eegu of eegaa isiniin jedha. Kaan immoo gaafa isin sabiskiraayibii kan koo 5,000 naa galchitan inni isinitti makaan amma isa mana kana jiru immoo na mudatee jedhe jechuudha. Balaa guddaa wayii na mudatee rabbiin na hambisee jedhee isa immoo gaafa isin sabiskiraayibii kan koo naa daneessitanii 5,000 6,000 gootanii jettanii isinitti hima jechuudha. Waan akkana balaa gisee hunda baqa narra garuu immoo rabbii kan koo inuma akka rabbii kan koo kadhadhuun inuma immoo narraa takkatu isiniin jedha. Rabbiin narraa deebisaa isiniin jedha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin hammuma kana fayyaadhaan yawwana gahuun qalbii miti rabbiin nama nagaan akkuma bahe nagaadhaan gammachuudhaan argataan milkaa'ee isa sila yaadii olitti argatee galu rabbiin sila haa taasisu rabbiin nu haa taasisu. Sabiskiraayibii laayikii sheerii naa godhaa hadaraan jajjabeessaa wallaahi bakka gisee tokko jiru
jiruun biyya namaa kun akka tokko na jibbisiisa jechuudha. Gisee tokko baay'ee natti dhagahama jechuudha. Galee haadha kan koo utuun argadhee waan hin baheef yaada muraada kan koo rabbiin naa guute haadha kan koo galee kan damadhee dassina jedha. Mee na jajjabeessaan jedha bakka. Na jajjabeessaa namni guddinni namaa sirriitti tolu. Namni giseen rakkina keessaa yaadi darajaa guddaa qaqqabee darajaa bareedaa qaqqabee jiru sirriitti tolu. Sheerii, sabiskiraayibii, laayikii naa godhaa isiniin jedha. Na jajjabeessaan jedha. Bakka jirtanutti rabbiin nagaa isin haa godhu. Rabbiin fayyaa nagaa. Rabbiin isiniif haa kennu umurii dheerinallee rabbiin isiniif haa kennu. Namallee isa baheef caalaatti argatee biyya ofiitti nagaadhaan galee biyya ofiillee kan guddinu rabbiin nu haa godhu. Nama nagaan bahee nagaan galu rabbiin nu haa godhu. Nama guutuudhuma baheetti galu rabbiin sin haa godhu. Inshaallah. Sheerii, laayikii, sabiskiraayibii naa godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.